Dhufti sirrii akkam jirtu nagayaaf yaa'a isinii har'a seetingii barbaachisaa bilbila keessan gaafa osoo lallaagaa jirtanii seetingii keessaa akka carraatti gaa bilbila keessan seetingii isaa ol duraa tartiiba haala baaftu yookaan balleessitan salphatti haala tongilee tokko qofa dhuguudhaan gaa ibsuudhaan ittiin sirreeffachuu dandeessanis itti agarsiisa. Duraan dursee gaa asuma mana seetingii keessan keessa dhuftanii. Erga siigaa haala kanaan gizeessine dhufee haala kanaan iskiroolgodaatuma jeneraal maanejiment hajaruu kan agattu kuudhaan gaa erga siigaa haala kanaan risiit hajaruu kan agattu itanii erga siigaa haala kanaan walwalqifatanii risiit ol seetiin hajaruu kan agattu itanii erga siigaa haala kanaan risiit seetiin hajaruu kan agattu itin hodhatu fayya haala kanaan erga siigaa paatirnii isin gaafata erga paatirnii itti galchitan. Reesiit hajjuu kana erga gadduutan daayireektiidha. Bilbila keessan seetingiin isaa arreenjii isiniif ta'ee normaalitti isiniif deebi'a. Kanaaf dhugaatti fayyadamaadha. Namoonni baay'een isa kanarraa fayyadamoo laayik sheer faavoraayit koppiing godhuun dagatina. Yeroo gaarii qabaadhaa turtii gaarii wanni isiniif hin galiin jiraannan immoo koomentii irra nuuf kaa'uun dagatinaadha. Oluma gaariin isiniif haawwa.